Akka godina Wallaggaa Bahaatti guyyaa qulqullinaa manneen barnootaa akka biyyaatti gaggeeffamaa jiru sababeeffachuun qaamoleen hawaasaa garaagaraa bakka argamanitti mooraa mana barumsaa sadarkaa lammaffaa magaalaa Guuteetti eegalamee jira. Itti aanaan bulchaa bulchiisa godina Wallaggaa Bahaa obbo Darajjii Abarraa akka jedhanitti bara haaraatti sammuuf naannoo qulqulluun barnoota eegaluuf guyyaa qulqullinaa manneen barnootaa kana sababeeffachuun aanaalee godinichaatti manneen barnootaa argaman keessatti hojiin qulqullinaa kun itti fufiinsaan hojjetamaa jedhan. Barnoota qulqullinaa qabu kennuuf naannoo qulqulluu dursanii uummachuun barbaachisaa akka ta'es obbo Darajjiin dubbataniiru. Hojii baruu barsiisuu keessa mooraan mana barumsaa hawwataa ta'uu qaba. Barattootaaf hawwataa taasisuudhaaf immoo qulqullinni isaa barbaachisaadha. Kanaaf mooraa qulqulleessinee barannoota bara 2014 kanaaf qophii guddaadhaan barattoota simachuudhaaf kana taasisuudhaaf jenneeti kan nuti kaka'umsa godhannee dhufneeti. Hojii baruu barsiisuutti seenuudhaaf yeroo muraasatu nu hafa. Qophii ooldii gara xumuraarra geenyeerra amma kana booddee gaafa barnoonni jalqabu barsiisuutti gara seenuutti seenanii deemaa jirra jechuudha. Dareen qophaa'eera. Waan hunduu qophaa'ee jira barattootaadhaaf. Mooraanis kun akkuma beekamu qulqullaa'ee qophaa'aa jira. Barattoonni dhiyaatanii barsiisonnis dhiyaatanii hojii baruuf barsiisuu gaggeessuudhaaf qofatu nu hafaa jira jechuudha. Bara 2014 hojii baruuf barsiisuu qulqullinaa qabu gaggeessuuf hojiiwwan adda addaa xiyyeeffannoon hojjetamaa kan jiruu fi sababoota garaa garaan galmeen barnootaa hanga barbaadame hin raawwatamne kan jedhan ammoo itti gaafatamtuun waajjira barnootaa godina Wallaggaa Bahaa adde kookabeediidha. Hanga ammaatti barattoota 1178 galmaa'u himan. Kanneen hin galmaa'in hafan yeroo hafitti akka galmaa'anii fi maatiin barattootaas ijoollee isaanii akka galmeessisan dhaamanii jiru. Sirna baniinsa qulqullina mooraa mana barumsaa. Mana barumsaa qulqulluu barataa qulqulluuf barattoota mana barumsaatiif jedhu akka biyyaatti mootoo qabanneetu mana barumsaa qulqulleessine barattoota simachuuf hojii isa jalqabaa gaggeessaa irra. Bifuma kanaan wal fakkaatuun akka godina keenyatti manneen barnootaa sadarkaa 1600 ol qabnuuf sadarkaa 2073 qabnu keessatti bifa wal fakkaataatiin sirna qulqullina mana barumsaa wal qabatee matti fufa. Qulqullinni kun immoo mana barumsaa hawwataa taasisee barattoota mana barumsaatti simachuuf hojii hojjetamaa jiru jechuudha. Barattootii fi barsiisonni sirnaa jalqabbii mooraa barnootaa qulqulleessuu akka godina Wallaggaa Bahaatti taasifame kanarratti hirmaatan yaada kennaniin barattoonni mooraa qulqulluutti miira gammachuun barnoota isaanii akka hordofaniif mana barumsaa hawwataa taasisuun dirqama waan ta'eef duula qulqullinaa kanarratti kan bobbaanee jedhan. Akkuma mooraa keenya qulqulleeffannee sammuu keenyas qulqulluu taasifachuun gara barnootaatti deebi'uu qabnaas jedhan. Mooraa mana barumsaa immoo qulqulleessaa jira. Amma mooraa mana barumsaa qulqulleessaa keessa barnoota koo haala gaarii itti qophaa'ee barachuudhaaf fedhii qaba. 2014 kanaa kutaa 11ffaan baradha. Mooraa mana barumsaa keenya baay'ee yaadneerra waan ta'eef akkuma kanas qulqullinni gibbii waan jiruu fi gibbii keenya qulqulleeffachuuf iddoo kana dhufne. Amma sammuu keenya qulqulleeffannee yaada keenya qulqulleeffannee barsiisota keenya wajjinis akkasumas barattoota keenya wajjin yaada tokkoon taanee oliigallee barumsa keenyaaf qophoofnee gara mana barumsaa keenyaatti deebi'uu barbaanne. Barataan keenya bara kana barataa ilaalcha qulqulluudhaan yaada qulqulluudhaan kaayyoo manaa ba'eef kaayyoo barachuu qofa giddu galeessa godhate jabaatee akka hin hojjetuuf barsiisaan keenya bara kana mooraa qulqulluu keessatti daree qulqulluu keessatti dhaabbatee barataa barsiisa gaafa jennu inni kun isa tokkoffaa ta'ee inni lammaffaan barsiisaa yaadaan qulqulluu ilaalchaan qulqulluu hojii inni barataa isaatiif barumsa inni barataa isaatiif kennamu barumsa qulqulluu barataa qara qabu barataa cimaa baasuu akka inni danda'uuf hojii hojjetamu waan ta'eef. Akka naannoo Oromiyaatti kallattii biiroon barnoota Oromiyaa kaa'een barrii barnootaa 2014 eegaluun dura mata duree mooraa mana barumsaa qulqulluu barattoota mana barumsaaf jedhuun eegalamuun ni yaadatama.